Welcome, anaa dhufu gama chaanala YouTube keenya. Baga nagaan dhuftan. Insha Allah chaanala keenya kana subscribe, like, share gochuudhaan insha Allah nu jajjabeessa. Comment illee nu barreessadha. Waan isin dhibillee yaada qabdan nu gaafadhaadha. Asumaan insha Allah gara barnoota keenya har'aatti wajjin dabarraa. Nageenya rabbiitiif salawaatti ergamaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome, anaa dhufu gama chaanala YouTube keenya. Baga nagaan dhuftan. Insha Allah chaanala keenya kana subscribe, like, share gochuudhaan insha Allah nu jajjabeessa. Comment illee nu barreessadha. Waan isin dhibillee yaada qabdan nu gaafadhaadha. Asumaan insha Allah gara barnoota keenya har'aatti wajjin dabarraa. Nageenya rabbiitiif salawaatti ergamaa rabbii صلى الله عليه وسلم haa jiraatu akkas isiniin jenna. Mi'a asumaan haga xumuraatti na faana bu'aatiin hordofaa. Insha Allah appilikeeshina tokkoon, application imo tokkoon akkamitti imo lama fayyadamuu dandeenya, imo lama nuti jawaala tokko qabnaa warra jettanii, insha Allah gaaffii kanaatiif deebii isinii qabadhee dhufeetin jira. Haga xumuratti na faana bu'aan isiniin jaa. Qophii keenya haga xumuratti naala wajjin tura, akka hojii ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf imo kajuu keessa seennaa. Erga ka imo jiru keessa ka seenne taate, asirratti imo jennee barreessinee, imo jennee barreessinee, Play Store keenya gaha. Play Store ergi jettanii booda imo HD barbaaddan, imo gosa barbaaddan filattanii, san booda maal gootanii keessa deemtan jechuudha. Filattanii, kan barbaaddan filattanii, erga keessa deemtanii booda eessa dhaqxanii? Open ka jiru keessa seentanii irra gaccuqaastanii jechuudha. Erga irratti gaccuqaastanii booda haala kamiin fayyadamnaa, akkamitti bannaa, kunoo imoo tokko bifa maaliin barachuu dandeenyaa warra jirutu gaaffiin jira jechuudha. Saniifuu Allah deebisaa waan kanaadha. Haga xumuratti ni eeggadhaadha. Nafaana bu'aan isiniin jaa. Insha Allah deebisaa walumaan laallaa akka ta'uun isiniin jaa. Fakkeenyaaf imoo bakka maqaa keenya kana gattuinaa. Bakka maqaa kana erga gattuinee booda as gaccuqaasinaa jechuudha. As gattuina. Erga gattuinee booda maal nuu fida? Fakkeenyaaf maqaan kiyya bifa kanaan jira jechuudha. Isinis maal gootanii? Kana jala laaltanii barreeffama profile keessan jala jiru kana, kunoo kana, switch account kajoo kanaa jira. Switch account kajoo kana yeroo takkaaf gaccuqaastan. Yeroo takkaaf erga gaccuqaastanii booda as isin fidaa jechuudha. Kunoo as isin fidaa. Maal, add account kajoo kanaa jira. Add account kana gaccuqaasta yeroo takkaaf. Add account erga gaccuqaastanii booda kunoo laal, bifa kanaan as nu fidaa jechuudha. Bifa kanaan as nu fida. Erga bifa kana as nu fidee booda amma fakkeenyaaf an duraan itti galfadheetin jira, bifa kanaan naa fidaa jechuudha. Kanaafuu maalin godhaa? Irratti hin cuqaasaa jechuudha. Kunoo bakka magariisa kana gad cuqaastanii, erga gad cuqaastanii booda maal isiniin jaa? Okay godhaa isiniin jaa jechuudha. Okay godhaa isiniin jaa. Ifiifoo ajaja isinii kan inni yeroo takkaaf okay gootanii gad cuqaastanii eeydan jechuudha. Kunoo laa, switch successful. Fakkeenyaaf amma imoon kiyyaa banamee jira jechuudha. Haala nan barbaadeen imoo lama walirratti banadheetiin jira jechuudha. Imoo lama kunoo laa walirratti kun amma bifa kanaan jira. Bifa kanaan gad yeroon gad tuqee kunoo akkatti naa fidaa jechuudha. As jala maaltu jira? Hassan kajoo jala kana switch account ammas kajoo kana yeroo takkaaf cuqaasa. Kunoo fakkeenyaaf amma imoon as jira jechuudha. Ka jalqabaa san irratti deebina. Haaroma bane dhiifne. Erga dhufne booda kunoo ka jalqabaatti nu deebisee jira jechuudha. Bifa kanaan lama banachuu dandeessan. Isin gaa warri koodii isin barbaachisu, koodii haga isin imoon dhaabbanni imoodhaa isin erguu ni eeggattanii, siimii irratti haga isin ergitanii san booda itti naqattanii jechuudha. Erga itti naqattanii booda kunoo bifa kanaan fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Insha Allah nama barnoota kanarraa bu'aa argatu rabbi nu haa taasisu. Ka biraa ammoo yaada imoo irratti yoo qabaattan, haala kamiin fayyadamna warri jettanii, insha Allah yaada imoo kanaa waan isin rakkisee jiru yoo ka qabaattan taatanii, part lammaffaa irratti isinii fidaati. Insha Allah ni eeggaddaan isiniin jaa. YouTube kanallee subscribe godhaa, like, share gochuudhaan hin dagatinaadha, nu jajjabeessaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.